alekenya qanqesho bagarabbin kananu ge bagarabbin sige jenna qanqesho abbangilcha alatte wogga torba gete baga wogga torba faketi sige baga gammad qanqesho baga wogga torba fan negangese qanqesho baga wogga torba fan sige haftish qanqesho qanqesho baga wogga torba fa gese qanqesho habtamu lamu baga wogga torba fa ke gese qanqesho haftish baga wogga torba fan sige qanqesho baga guyam de famo wogga torba fatin sige qanqesho baga wogga torba fa ke tin sige qanqesho baga wogga torba fa dan sige habtish qanqesho baga wogga torba fa gese qanqesho gize baye no defa baga wogga torba fa ge tani jalako habtamu lamu abba qanqesho جنرال تشكين بغا هندي فما وغاتور بفا كانكيشوني نغان سيغهي هابتش كانكيشو بغا غمدي هلو هابتش كانكيشو وغاتور بفا كيتين بغا سيغهي كانكيشو بغا وغاتور بفا سيغهي كينجلشا بغا وغاتور بفا بروج ماتكيتين سيغهي ارتست ابتامو لمو واليسا غازيت ايسا كوميدي اباماتي kan hundammo kopaa ke taate kopaa ke ifaajje qanqesho kan qopheessite keessattu sagantaan kee gingilchaan inni jedhamu jaalatama guddaa ummata oromoo biratti si argamsiisee jira qanqesho jechuun gargaarsa keenyaa malee gargaarsa ummata oromootiin malee qaxaleen keenyaa cimaan keenyaa qanqeshoyi qilleensarra oolchuudhaan waggaa torbaaf sagalee ummataa ta'ee sagalee teenya ta'ee nuboonsuu isaatiif haa galatamu jenna waan guddaa hojjechaa jira qanqesho kobaasa editara ta'ee qopheessaa ta'ee bulaalaa ta'ee waan hunda hojjetee ummata oromoo boonseera akka sabaatti miti akka addunyaatti miidiyaa guddaa miidiyaa ummanni abdatu akka taatu abdii qabna waggaa torba kana waa'ee eenyummaa oromoo rakkoo oromoo cimina oromoo beeksisuudhaan baa'ee nu boonsiteerta gara fuulduraallee nuu jiraadhu siin jenna qanqesho egaa qanqesho sagantaa baay'ee barsiisaa bohaarsaa ummata keenyaaf ergaawwan gurguddaa dabarsaa ture akkasumas waggoottan torban darban kana cichoomina guddaadhaan jabaattee sagantaa kana asiin ga'uu keetiif guddaa sii gammanne jirra hojii boonsaa hojii saba boonsa hojjechaa jirtaa itti fufii jabaadha jabaadhu sifaana jirraa hojii boonsaatti jirtaa kanaa ol jabaadhu cimii wajji jirra egaa miidiyaa kana keessatti qophiiwwan barsiisoof bashannansiisoo baay'ee ittiin barachaa ittiin bu'aaraa keessatti of ilaalaa turreerraa akkanumatti hojii bareeda hojjechaa jirtaa itti fufii koongiraat waggaa torba waan salphaa miti hojii gurguddaa hojjechaa turte amas jabaadhu itti fufii keep shining egaa gara fuulduraatti hawwiin nuti qanqeedha ishoodhaaf qabnu miidiyaan kun miidiyaa intertainmentii guddaa ta'ee akka biyyaatti akka laalamu barbaanna jabaadhu hojii boonsaa fi bareedaa hojjechaa jirtaa galatoomi dhufaadhu ammallee jabaadhu saba keetiif waan guddaa hojjetaa jirtaa ummanni oromoo si cinaa dhaabbatee sagantaa intarneetii irraan dabarsitu kana sagantaa TV-dhaan guutuu addunyaa irratti darbu akka gootu abdiin sirraa qaba waggaa dheeraadhaaf gangalchitee kophaa kee asiin geettee ammammoo sadarkaa TV-titti akka guddiftu hawwii kiyyaa abdii kiyyaa. Jabaadhu waan kana duraatiif quuqqabni ati aartii oromooti irraa qabdu immoo baay'ee nu gammachiisaa si cinaa jirra. Amma booda immoo akka ammaa duraatti kophaa kee tattaafattee sagalee ummataa taate kana ummanni oromootti hojji jira. Artistoonni Oromoo si hojii jiranii jabaadhu itti fufii baga keenya taate siin jenna. Akkaatuma kanaan duraatiin jabaadhu hojjadhu sifaan jira. Ammas gara fuulduraatti miidiyaan kun miidiyaa guddatee sagantaawwan barsiisoo bashannansiisoo garaa garaa bifa bal'aa ta'een akka qabatee nuuf dhiyaatu abdii guddaan qaba. Gara fuulduraatti illee nuti artistoonni Oromoo si faana jirra gara hundumaanu waan si gargaaru qabnu si gargaarra waan ati hojjette waan boonsadha. Baga dhalattee qanqesho. Baga waggaa torba geette ammallee waggaa torbaatama nuu gahe TV guddaa nuu ta'e baga dhalatte jedha galatoomi. Jabaadhu Oromoo Umarti si faana jira wanneetu jechaa jirtu waan gaariidha. Qanqesho ammammoo gara miidiyaa guddaatti nuuf haa guddatuun gaaffii saba bal'aati akka gara miidiyaatti nuu guddistu abdii guddaa sirraa qabna. Baratti aanu hawwiin si qabu televizyiinii guddaa qanqee TV yookiin immoo. Intertainmentii guddaa bootemu sagantaa intertainmentii guddaa akka ati dhaabdu abdiin qaba. Qanqesho baay'een jaalladha. Si jaallanna. Baay'ee si jaallanna. Si jaallanna. Qanqesho baga waggaa torbaffaa geesse. Qanqesho baga waggaa torbaffaa geesse.